tunoltu hamtuun dhuftus badduun dhuftus gaariin dhuftus si hanqattu malee hin dabartu amma lubbuuyyeetu ulfaa'ee jaan ulfooytee ammaas lubbuuyyeen Eshi. erga ulfooyte mana akimaa keessanii isiin ulfaa'uu garraan doktor Finaan Faanis bakka isiin itti ulfooyte deebifnee jaan warri ammoo isii bira deebisanii nu bira dhufnee jaan milyoon jidduu sana lubbuun kutte jiraatte duraanuu ifajjeesuu isii jirtu ifajjeesuu irraa dhaqqabu jiranii gaafame. Akuttu kama. Shuu dakala kana. Akuttu. Akuttu. Baalagee siddi qushaashaa waan akkasii naanneessitu akkamitti isin nama ittaniif dinee sirraa dubbattan? Maal isin? Yaa'oo taa'ee qoodatti dararti. Dhaggeeffadhu sitti hima. Ayyee. Gaafa mucattiin tun teessaniiti kan namaatti rakkatte ta'ii itti naamtan gaafa kan fuudhee rakkina keessaa isinii baasee? Sharmuuxa gandara deemtee baaraa fi hoteela deemtee hudduu gurgurattee deemtee garaatti guutan maal haadha ishii dhiibee irraa badhaatti naamtanii amma kanaaf naamtan isin. Abbaan itti guute isa jira. Abbaan itti guute oomaan dabre jaan. Astaghfirullah yaa rabbi. Aboo bannaa ta'anii daa'ima dubartii qabaate waan akkasii naasisin ishee. Amma dhageera. Milyoon ifajjeesuu. Ante Dubai Somaaliyaa seete moo isin Somaaliyaa keessa kaafattee teessoon seete moo khanii fi Dubai dhuftee waan Dubai bar nama qaree bichaa dhufa faaraan dhufu yoo faaraan dhufe immoo akkana ta'u. Maayyimiin dhufuu hin danda'u yoo dhufe hin rakkata maayyimiin. Okay? Kanaaf amma dhaggeeffadha warruma isin gaafa gaa jalaa baasaa tantutu dhiirummaa isin agarsiisa. Hafuurta kan baasinaa hundee haala gubbaadha wanti waan kanallee dubbatinaadha dhiisa waa isiraa waan biraas waa isinitti himeeran. Shama beera keessa shamaadha ta'ii gaafa laala amma waan biraan afaan hin baasina. Naatum. Jaalib saagaa namni laal yookaan waan takka itti laffa'ee waa meeqa itti ta'ee ittillee cabee maqaa meeqallee itti ergatee isii tana achi baasuudhaaf bayaan kun aarsaa meeqa kafalaa ture. Sila koo isin akka isin hin jiru gaafa kaan mucattiituun deemtee mana arabaa haa dalagattu kontiraa seentennaan ni jirraaf intala teenya zarraaf qabaa nagadhiisattanii fuutanii aayidii dalaydanii fi alabbaaftan. Eekoo amma laal waan biraas hin dubbatina namattis quballaatina hin dubbatina amma ifirraa gaggeessite moo garaa qabdi? Ni qabdi jaan nama baru ulfi guutuudha ifillee najjeesettee fuutee deemtii jaan mana akmallee geessine itti argatti naan. Kadhalatu nama waan ta'eef bineensin dhalatu adeessu akka. Adeessu waliin buusaati biyya muraa fi biyya galchaa bas. Akkanas hin godhin. Bayaan amma laal ajanda yaada keenya nu hubanne laal amma yaada keenya si hubachiifna galatoomi bayaan ni gubattee gubattuun sarara akkana jettee galatoomi sirra laallu amma laalee bayaan waan ta'e ni beekta akkasuma gubachaa jirra. Amma kan nuti barbaannu intala tana Khaleessa gaafaan xiqqaa guddaan itti boo'ee kaachii galata bira sanillee galata dhorgite amma deebistee haaretti warra intalti tun teenya ilmooteenya jee maallaqa itti baase kanallee nullee galata nu dhorgite jechuudha intalli tun. Intalli tun rakkina keessaa dhufte sanuu irraanfattee dagattee sagaggaaltee bakka sagaggaalummaatiif miti kan namni maallaqa irraa buuse akka isiin firiidhaan nagaan sammuu nagaatiin jiraattuuf godhe. Garuu har'a eega ulfa baadhatte amma nuti waan biraa takka isirraa hin barbaannu. Akkamti isin ulfooytee fi maaltu ka isin ulfeesse qofa barbaanna malee ta ulfasii yooniif abbaadhaan walitti dhufanii abbaan ilmootii jee waliin guddifatan. Lakkiiti yaa miti annarraa hin fuune yoo abbaan ka jehuun taate san ajalasiiti feetu ni dhalti feetu ni jarbiiti feetu ni ajjeefti feetu isin dhalee guddifataa jechuun keessa hin jirru. Kana kan nuti barbaannu maa bayaan dhugaadha baruu barbaanna. Isi arguu barbaanna. Muutirraa kaafadhu muutirra jirta. Dhaggeeffadhaa mee wanta akkamitti isin hin jaa. Amma waan kana akkamitti wantu nuti taate qaaxanatti himan. Laakiin moo ani ajandaadhaan barbaanne intala dubartiitti sobomtii ta'uu dandeessi jedhee ajandaa wayim intini kana barbaanne asirraa dhufee isiidhaan namni baay'een ilaalee maal jaanii kan maal naan jaanii kan koodha waan ta'eef of keessa qabadhu. Ajaalohoo fi ajooftu abbaa waliin qabataatti Oromoon. Sini galeemi amma isin yoo akkuma dhageessanitti keessuma maaliif nan gaafatana maaliif asirra fiddan. Wayim ammoo bayaan gaafi bareedaa asirratti gaafni si gaafadha. Yaada bareeda yaadni kee. Ulfooyte. Ulfasii dhageesse dhiifte milyoon sab ulfaa wajji hafti moo ulfa sanni dhalti tana daraabaasi. Hin dhalti kaama. Ni dhalti gaafa dhalta ilmoo san teenyuuti tokko kadhaqee baga rabbi si deessise jehuunsi. Eenyu? Eenyu gaafa san. Anaa jaani. Jaal.
Maali on jemma dalu ni sirran baatemo. Adaltuma. Aannan bitatee gurra dhaquutti waan ta'eef. Dalu ni sirran baatemo. Akajan. Sittimu. Marreen dhufe. Koy asittimu. Amma te hawaasa biyya kana fara olla bustem tamale. Dubartiin biyya kanatti diqaalaa ifirraa iyyaafne takkittiin isin jirtu takkittiin isi. Biyya kana keessatti dubartiin takkittiin bareeddee meekaappii maal godhatee gabbaatu kun takkittiin isi ilmoo lama saddeet ifirraa baasee hin jirtu. Isirraan baan laakiin ammoo tun hoolummaa isii waan kana wallaalummaa isii. Jaarsa maal? Jaarsa jira biyya kana. Namni boyfriend fi girlfriend jaarsa jee jiraata. Eenyu hin xiqqaataa siin jee bar. As keessatti kun faashina. You know Dubai jechuun faashina as keessatti wanni akkasii faashina. Isinii faariyaa ta'uu dandeessi. Laakiin ammoo isin fuutanii waan kana naamira kalaas hin jirti moo jirtu obboleettii keessanii warra naatan gaafadhaa bakka isin jirtutti nagar inni tilliksaun nama guddaa waan ta'eef waan kana keessa nan kaasinallee hin barbaadu waa micoo kana. Kana duraas isintu akkanumatti ajandaa bayaan nuu fida attanii bakka hojii kiyyaatti itti hamtanii gaafsa keessa nagalchitan. Ammallee waan qofaa kanaa keessatti bayaan amma waan siyaabneef siima dhaggeeffadhu. Ati nama nurra guddaati. Nuti yoo nuti ta'e fakkeenyaaf dhageetii qabaannee guddina nurra laftu nurra bultee jirtaa yaadanii nurra bilchaataa lammaffaa ammoo biyya san keessa jirtaa gorsa sirraa fudhachuun tokko waan gaara taakka dhaggeeffatu. Lammaffaa hamtuu fi toltuu miciyoo taraan dhibban namoonni dhiibnaan. Doktor Naara Oke, Fatih dhaggeeffadhu. Arafaat ni finna. Nama kuma lamas dhaggeeffataa jira sagalee teetana. Yoo dhugumaan gartee kan isin afna doktor Ibn Kijiba sirra kaa'u jiraate taate hootu dubbadhu illee dhageesse. Hootu deemi. Yoo isaan illee ana doktor Ibn Fallee finna miti yoo narraa fuudhanii tarakkabatanii isaanuma kana qabneen dhiifnu ati hootu ragaa bichaa naa kanni raguma bichaa naa kanni hootu dhageesse. Ayyee rakkoo qabu. Ishi hootu deemi kana karaan gabaabaan. Jaalibsaa laala amma dubbiin akka taate gartaa miciyyoon akka amma Fatiyaa biraas hin jirtu mustariyaa yookaan doktor Ibnaan teenya sana fa'aa biraas hin jirtu bakka jirtu Allahu alam yookaan ifajjeeftee yookaan miciyyoon duutee jirti ifajjeeftee jirti. Sheer godhaa jaran dubbiin taphaan hin qabne sheer godhaa hundi keessanuu koppileekkii godhaa. Fatiyaa bira jirtu ammoo doktor Ibnaan Fatiyaa bira deemisa jetti. Fatiyaa nama jirtu ijoollee mustariyaa bira geessa jetti miciyyoon duute hin jirtu ifajjeeftee. Nama torbarratti rakkabatanii itti ijoolleen argee. Nama torbarratti rakkabatanii itti ijoolleen argee lakkii nuti immoo eega isiin wayyoo itti si deebisnee jette mustariyaan teenya ifnaan amma nu bira jirtu tun. Habibi dhageeffadhu maame ani wallahi laazim sagaleen intalli Fatiyaa sunillee na bira jira. Miciyyoon asitti tasgabbeessee gizee sunillee wanti inni irratti micoo san fuunee fi ana shukriyaadha nama shaniin dheenee fuune. Akkitti fuune nuti dheenee laaluuf isiin duute jennaan dheenee laaluu dheene. Gisee dheenee immoo gaggabdee ciistee achitti bishaan irra guree beeffatti. Dhageeffadhu shukriyaanis teenya tanuma gaafattii isii fuutee hojii tara meeqa galchitee biraa deemte san. Isii fuunee mana galchinee wayyeessinee guyyaa lama bulchinee wanni kun dhugaadha moo dhugaa miti addaan baafannee eega dhugaa ta'e akkamsii wayyaa miidiyaarra baasnee gurbaa kanaa sii gaafatanii dabbaadhi bijaalibsaa bira geessinaa jennaan nan geessinaa Fatiyaa bira deebi'aa jette. Sababa sunitti hayyee hoo maallaqa zannee waa hundumaayyuu goonee fi achi geessinee ichi lafa keenya. Joolleen nurra dawwaltee yeroo sanitti jechuudha Fatiyaan mana jirtu irra dawwalu jirraa itti kanni Arafaati jennaan Arafaat dhufee si fuudhuu jennaan irra naa dawwalaa jiranii. Dhufu jirti Fatiyaan Fatiyuma bira naa wayyaa mana kan kee immoo nama hedduu dhufa. An akka namni dubbii tana dhaga'uun faduu naan jedhe hayyee jeetiin ichi dhiisee biraa deemiyan. Fatiyaan sagaleen qabdee maal naan jette mustariyaa naan jedhe. Duraan funi dandeenyattanii fuutanii har'a immoo wanni firraa baastanii fiddaniif maaltu jiraan han jette Fatiyuun maaltu jechuudha. Hin jenne yoo ta'an sagalee fidaa fi yaamaa isii. Jaalibsaa amma dubbii ifnaan kanarra waa tokko siifannuu barbaada jaalibsaa. Ifnaan amma akka jechaa jirtutti takkaffaa isiin wayyoottee eega isii wayyeessine booda jette laal. Amma miciyyoon tun laafatte eega isii wayyeessine boodarra fuunee maallaqaa fi waan hunda kakkanninee fi waan hunda goggoonee fi achi deebisnee achi buusnee jette achi buusnee biraa deemne yaada joo kaasta ifnaan ammaan tan ifnaan amma faan amma gaafa buusanii
osoo kallattiin fatiyaa bira kaa'u osoo hin taane yookaan akkabaabii mana fatiyaa yookaan ulaa fatiyaa dura yookaan barrii fatiyaa duratti qaban buusaniiti. Kuma dheedee raafuun manuma fatiyaa dura akka illee laal. Akkana laal. Achi duraan deemu geenitiin dhageeffatu jaalisa. Achi duraan deemu ol seeni geenitiin anaa geesse. Geessee ichi duraan deemu hin dhaabbadhee seegaa deemu ol seeniin jeen. Wallahi fatiyaa waan fadhiyoo taate ji'a torba guutuu na dandeesse waan fadhiyoo taate na sattarti. Hin deemati galii naan jette. Deemu ol seeni bakka san paarkingilleen hin jiru bakka san bakka dhaabbataniimi. Hayyee yoo wanni rakkoon tokko jiraate bilbila kiyyaseef godhatteertaa mi'ee naa dawwali dhufee si fuudha. Yoo rakkatte naa dawwali jeeni maallaqa harka kan deef yoo fatii ummaan tunu kiraamnaas gaafatti firraa kaffali jeeni biraa deebi'an. Maaliin balleesse waan tokko irraa guban qabu san booda. Okay, hayyee dhagee. Awwal maal Fatiyaan gabbaate irraa taqabbaltee jirti. Mana ofiiti. mee obsa ka fatiyaan haa dhuftu fatiyaan dhuftee bar dubbiin himaa ganaadha fatiyaan mee lakkoofsa fatiyaan haa kan takkarnaa bilbilii keessaan na ergi mee lakkoofsa fatiyaadha asirratti ni mini okay keessanii sima ani maalin jen asturii waan kana anga falas irratti goonu jennaan aga falas irratti goonu dhageeffadhu jaalisa hawaasitti ma aga falas irratti goonu na bira turi rakkoon hin jiru yennaan nama hedduu si bira saseenaa mustariyaa dubbii tanaa asumatti cufuun barbaadanii. Ayyee. Okay. Galatoom. Jaalibsa Dr. Ifnaan bira deebina sila amma Dr. Ifnaan amma akka jetteet reefullee waa tokko amma pooyina tokko guddaa ka isin nuu kaaste silaa gaamma dura irratti beekta hanga miciyyoon dhuftu gaafa miciyyoon dhuftee miciyyoon waan jiraa hundaa lafa keessa booda kaniif ragaa fi maal hunda jala deemanii amma kan barbaadaa jiru nuti miciyyoon lubbuun jirti moo hin jirtu eessa jirti fatiyaa bira moo Ifnaan bira moo bakka isaanitti buusan immoo hulaa isaanitti buusan san irra taa'aa jirti immoo bakka isin jirtu akkana laa Ifnaan as deebi lakkoofsa lubbuyyeerra nuu bilbili yookaan nuu bilbili lakkoofsa lubbuyyee isiniifin kanaan rabbi bilbila anna jala kaasuu ditte kalees rabbi bilbilee irraas rabbi bilbilee. Jaalibsaa yeroo takka nama tokko jalaa buusi maayifaayoo nama jookan ol galchimee arafaat na bira jirti nama jookana yeroo hedduu barreessaa turte yoo si bira hin jiraanne gasti kana jala kubuloo kan turte maayifaayoo. Maayifaayoodha. Murteeraan kan garreeni qabadhu hangaana murteera jedhamu nama san qabi. Ayyee. Abaaboo darbii maayifaayoo yookaan gasti ergadhu. Okay, ayyee qabi immoo. Ayyee. Itti fufa meeshiin godhaa jira meeshiin niin argaa. Hara tokko deemtee baatu Dr. Ifnaan qoftu. Saboo eenyu galchitaati? Galchine nama tokko illee galchine amma duraan isin barbaadaa jira maayifaayoo nama tokko hin galchine. Maaltu galche? Maayifaayoo lakkoofsa godhaadhu. Jaalibsaa fatiyaan hin dhuftii xiqqoo eegi hojii harkaa qabdi tokkoffaa dhageeffadhu akka isin jedhaa jirtu nama torbarratti ragaa fuudhee mucattii tanatti rakkabee jira. Fidanii yoo ala darban waan na ilaallatuun qabuu jettee jirti isin dhufaa jirti eegi ishii. Laala odoon turre gaa nu jala odoon turre dubbiin odoon hin taane dhuftee bakka ijoolleen jirtu maqaa siyaa qulqulleessitu isiin. Seegalee? Isin nama torbarratti ragaa guuturratti itti kenneera ka kanarraa hafe gabbaateen narraa fuute yoo isin jette ragaa ofii haadheeffattu jedha artiin dhufti eegi. Kanuma dhugaa jirti. Dr. Ifnaan qofa illee hin deebiin ol deebii kara deemtu jirtu karatti baatu jirtu mee afaayoon mee waan kijibti kaa maayifaayoon. Hin agarre maayifaayoo abaaboo takka kan mee abaaboo irra si qabna abaaboo kan. Achumarratti asseefti si jalaa goona dafi yoo dhugaan kasi bira jiraattu taate. Ragaa nama torba irratti itti kannitee fi kudhan irratti itti kannitee dhibba irratti itti kanneessanii miti maa kan nuti barbaannu isiyyuu maa mana siitii bakki isiin itti ulfooyte yookaan bakka michiyyoon itti ulfooyte namni beeku isii bara takaffaratti waa isillee nu ulfeessitu maal beena fatimmaan sunuu yoo dhiira taate ulfeessite maal beena jara keenya isin galee miti kanaaf asirratti arguu barbaanna fattiyaas. No, Fatiu masalah asirratti arguu barbaanna achi teessee falmuu hin dandeessu. As dhuftee hawaasa bal'aa kana dhageeffadhu. Fatiyaan as dhuftee hawaasa bal'aa kana fuula dura irratti bar gurraa qabna guyyaa isaanii wajji dhiirti mana keessa jirtu kada baal gastii gabbaal irratti dhiiraan mana keessa jira. Arafaat mana ni qabdi lubbiyee. Imaaraat keessaa lubbiyee mana kireeffattee qabdi hin qabdu bar manni isiin jiraachaa jirtu jiraachaa turte mana eenyuuti? Mana Fatiyaati. Sigalee miti. Fatiyaan ni dhibban lubbiyee jiru nuta wala mee irra nu bilbila lubbiyee irratti.
Irra bilbila yookaan raqama siyaas kan naarasiidhaan hin qabaannu irra bilbila. Rabbi sodaadhu biyya fida. Yoo lubbuun jiraatte fida. Yoo lubbuun kan jiraatu taate fida. Hello? Hello? Hello, akam nagia. Naga eenyu? Hello, Eenyu bo? akam nagia. Naga eenyu? Ayyo wallahi baru jama. Oh, bahari si hada barsu, bahari si agarsu. Jara keenya anaatun dhageenye Muusaa isin namaatun jirre. Oke. Namni lubbuyyeerra naa bilbilu jiru namni tokko lubbuyyeen beeku Dr. Imnaan eessa deemtati? Kottu Dr. Imnaan karri gad deemtu jirtu gabbuuteeti kottu. Miti yoo galaafattanii eessa deemtaa miti? Maafuusa bayaan irra bilbile kaa yookaan raqama bayaan as kennime. Fidaan har'a bilbilee warra bilbilu sodaatanii. Way. Bayaani kaasu isiniitiin kan naa qabadhaa. Asirratti kanneen gaa keessaa nama tokko ergi malee. Ayyee. Kofa jaalibsa lubbiyee dhiyaachuu qabdi. Lubbiyee dhiyaachuu Dr. Ifnaan tun lubbiyee dhiyeessuu qabdi. Laalla lubbuyyee dura dhagee lubbuyyee dura laalla saafi Fatiyaas fidaa Fatiyaa fi Dr. Ifnaan eega dhufan walirra dhufan ragaa walii kannan bakka isii kaan isaantu fida isaantu laleessa miyyoo lubbuun jirtu eega Fatiyaa ragaa wajjin kennitee Dr. Ifnaan itti obboleessa kiyya. Yoo Fatiyaa gaanii afaanumatti qabachuuf taate malee Fatiyaa bira dubbiin hin jiru amma. Dubbiin barra tolti miti yoo kootu jinkaatti dawwaleeti. Womas dara dhageessa asirratti naasa'iin akkanumatti dawwaletti. Sila jaalibsa wanni oyi dhageeffadhu wanni sitti himu hin dhufa jettee jirti himu jettiin wayi. Nagalchiteetu tun osoo mi'a jechuun leelloo maatiitu nagalcheetti maal quba qabdi simbiloo kan moo leelloo nagalchi kan moo nagalchiitu jirtan garee fuuti dhageesse itti dawwalii viidiyoo miyyoo. Yoo jaalibsa hojiirra jira jettee jirtiiti namni qamaan harkisee Fatiyaa fiduu hin danda'uti tasgabbaa'e. Ayee bayaanaa dhufee dhiisi nurraa bayyina calji nurraa gabbuu yoo barbaadde nutti hin booyini. Bayaan